Waan dhalaadhaa kannan jechu ogguudhani kaa godhan. عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Duuba nabiyyi irraa odeeysee. انه Nabiyyiin اعتق صفية. Duuba Safiyyaa bintu Yayyi ni ataqe jedhan. وجعل عتقها Ataqiinsa isii sun ni godhe. صداقها. Maarii isiidhaa godhe jedhan. متفق عليه. Amma nama tokko ataqanii surba maarii godhuuf ni danda'ama jechuurraa harkanna jechuudha. وعن ابي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه انه قال: Abii Salamaan kun ni jee. سألت عائشة رضي الله عنها عائشة زوج نين النبي صلى الله عليه وسلم. Aayishaan hin gaafadhe jee. كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Maariin rasuula hangam takka taate jeetiin gaafadhe yaa. قالت: Qaalat Aayishaan ni jette. كان صداقه Maariin rasuulaa ni ta'e. لأزواجه Beerran isaatiif kan godhe. 12 أوقية. 12 ooqiyyata wa nashaa. Ooqiyyaa 12 fi nashiidha ta'e jette je. قالت: Aayishaan ni jette. أتدري ما النش؟ Nashii tana waan taate beeytaa? قال: Abii Salamaan ni je. قلت: لا. Hin beekun jeeni. قالت: Duuba ni jetteeya. نصف أوقية. Cinaa ooqiyyaati jette je. فتلك 500 درهم. Hanqimma dubbanne kun shilingii 500 jette je. فهذا صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kun kunoo maarii rasuulaati jette jedha. لأزواجه. Beerran isaatiif. رواه مسلم. Amma maallaqa Su'uudii yoo deebifnee riyaala 400 ta'a. Maallaqa keenya yoo deebifne kuma meeqa ta'a? Riyaalli tokko qarshii 30tti 30 bakka 400tti lala. Maallaqa wayyaadha ta'a jechuudha. Amma maarii jechuun hooma abbaan danda'e kanneefi jechuun wanni irraa harkannu. Fedhu guddaa isaa kannuu fedhi xiqqaa isaa kannuu wamarra walii galanii jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما تزوج علي فاطمة Ogguma Aliyyi Faaximaa fuudhuu fedhee قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: Ergamaan Rabbii janiin أعطها شيئا. Waa kannii fi janiin. قال: Duuba Aliyyi ni jee. ما عندي شيء. Waa homaa na bira hin jiran jee. قال: Nabiin Rabbii ni janiin. فأين درعك الهضمية؟ Kombortaan kee hawxamiyyaa sun eessa jira janiin lana. رواه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Amma gaa kana keessa maal harkanna? Haffalleessuu qabnaadha maarrii tana laala. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami maal kan itaaf jedhii gaafataniif lala. Intalti rasuulaa ogguudha waan akkanaa meeshaa rakisha akkanaatiin niqaansii ka godhamu ta'ee duuba akkamitti namni biroo qaala'uu danda'aadha intala rasuulaarra. Intala rasuulaa mootii aalamaa jaalallee Rabbii Khaliilur Rahmaan gaafa intaltisaa lala akkanatti maariin si affalleeffamee maariin nama biroo akkamitti isii ol ta'uu danda'aadha. Waan danda'amuu miti jecha. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة Intaluma taate haa taatu نكحت tan nikaa godhamtee على صداق maarii isii kannuu irratti أو حباء takkaa'u ziyaadaa marriinkaa faa isii bituu irratti أو عدة takkaa'u baallama booda sii kannina jechuu irratti قبل عصمة النكاح osoo nikaan siin hidhamini فهو لها. Wanni sun isumaaf iyyan. وما كان Wanni itti immoo بعد عصمة النكاح eega nikaa godhanii فهو لمن أعطيه. Namuu waan sun kannameef iyyan haadha ta'us abbaa ta'us obboleessa ta'us. وأحق ما أكرم الرجل عليه Irra hayni waan gurbaan irra kabajamu ابنته intala isaati iyyan. أو أخته. Takka obboleettii isaati iyyan. Maaliif namarraa intala fuudhan obboleettii fuudhan kabajamuu kabajuu jira jechaadha shari'aa keessa. Sodaa jechuun sodaarraa fuudhame. Wal sodaachuu, wal kabajuu. Kana keessa maaltu jira? Rabbi sodaachuu jira jechuudha. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي. وعن علقمة عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه سئل Duuba inni kun ni gaafatame jan. عن رجل Nama tokko تزوج امرأة intala ka fuudhe ولم يفرض لها صداقا maarii ka isiin godhin ولم يدخل بها ka wajjiis hin rafin حتى مات. hanga duutti. فقال ابن مسعود Abdullahi ilmi Mas'uud ni jejan. لها مثل صداق نسائها. Isiifi fakkaatumaan maariin fakkaataan maarii ka dhalaa isiidha. لا وكسا Karraan hin rifne ولا شططا kan isin idaane. وعليه العدة. Ammaas iddaa lakkaawwachuutu baatii 4 fi bultii 10 isiirra jira jejan. ولها الميراث. Horii isaarra dhaalmee qabdi jejan. Harka 4 baafnee waan harka takkaa rubu'a qabdi jechuun horii isaarra. فقام معقل بن سنان الأشجعي بن سنان الأشجعي لفاخي فقال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي مرتيسجي في بروع بنت واشق إسي خيستي امرأة منا على سن انتلتين يتاتين مثل ما قضيت مكة تنجين ففرح بها ابن مسعود دبي تنتي ابن مسعود لقمتي ينتبه خم مرتين تي مرتي رسول أنا قدم تجيجو سني شريما كسيد دو ربي جدو بوده گئے. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وحسنه جماعة. آية حديث درجة صحيحة. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمني خمسوني نجتو وني دالو دنديسن وني دالمنا ما سبچيساني خارا jaarsa jidduu jidduutti jaartionni jaartii dhaalu jaartiin jaartonni dhaaltuuf ni kaasuniif. قال duuba akka jedhan من أعطى في صداق امرأة namni maarii dhalaa keessa kanne سويقا bachoo أو تمرا takkaa'uu timira فقد استحل dhugaa alaalfate jedhan jechuudha. أخرجه أبو داود وأشار إلى ترجيع وقفه. Gama mawquufummaa sarara caalchisuu akeekee adiinni mawquufa jechuudha. وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيين أجاز نكاح امرأة نكان تلوداني بكاي سجن على نعلين قبيل مرتي. أخرجه الترمذي وصححه وخولف في ذلك. الترمذي في ذلك صحاح الغدا أكم السيد الثاني دين ضعيفة جنيت خلفا جن علمان أما قادر جان حديثا حسن جنان. وعن سهل بن سعد رضي الله وعن سهل بن سعد رضي الله عنهما قال زوج النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نفوس سجن رجلا امرأة بخاتم من حديد. أخرجه الحاكم وهو طرف من حديث الطويل المقدم في أوائل النكاح المتقدم في دبر خنت أوائل النكاح يسجج. وعن علي رضي الله عنه قال لا يكون المهر مارين انتوجي علي أقل من 10 دراهم. أخرجه الدارقطني موقوفا وفي سنده فقال وعن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصداق أيسره أخرجه أبو داود وصححه الحاكم. وعن عائشة رضي الله عنها أن عمرة بنت الجون تعوذت من رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الراني مجن فتجن حين أدخلت عليه رسول الرنا كمته تعني لما تزوجها فقال دوبني جته فقال نبي ربي وقوسين أعوذ بالله منك يتين لقد أعوذت بمعاذ ربي تمجن فتين لما جنفت جيني فطلقها وأمر أسامة أسامان المزيدين أججي يمتعها حالي سيكنا نيسون بثلاثة أثواب سدين ججو انت لون تكميو وصوج جنفوريني خن متعالى قمتي قلبي سيوان جبرو وچو تكتوس لما توس وما باندن دي. أخرجه ابن ماجه وفي إسناده راوي متروك راوي لك فما تجرام. وأصل القصة Asliin oduudha ammoo الصحيح Bukaar keessa jirti. من حديث أبي أسيد الساعدي. Hadiisa bi Asiidi Sa'diirra. Darajaan hadiisaa gaa akkuma waliin beeynu ta'a da'iifa. Ammoo maanaan isaa sayyuma ta'a guchi jiraatte jecha. باب الوليمة. Achirra bullaaya.